Dalagatti haa kaanuu jaran. Maal jettan? Yoo kana gootanii tujjaaruu baatan dura sheekaa dhaqaa kijibaa jee wanni ati qalaate. Achi booda nan koottu sheeka qabuudhaatti ni deemni yaqiin kijibaa naan jedhu. Ay kan dalayne kanuma taajibuu na isa jirti. Kan baranne kan qaraane kanuma sheeka ta'uun ni jirti. Baabaa kiyya midawwarii fi kalooytaan eega sheeka nama godhuutiif zamanni zamana qubeeti. Nama dhageessu moo ijoolleen ijoollee qubeeti ni dhageessi. Yoo sheeka dhugaan sheekoomte malee si jala hayaati baabaa kiyya. Zamanni zamana qubeeti fitti taphatin kalooytaa fi wanni ka'attee baabaa kiyya midawwariin tun sheeka nama hin gootu. Midawwan sheeka lallaalanii qamisa sheeka lallaalanii bitachuun sheeka nama hin gootu. Sirriitti gad ta'anii qala'anii sirri dubbisanii abdii kasin fidammoo waliin sirri dubbise yuunivarsiitii fatananu abbaa godhataniis ilmi abbuma abbaasa jee abbumaa dubbise numa fide boo abdii. Lulluuqataa fi gaabbiinaa fi soostanyaa fi aandanyaa jettan harka dhalaa irra kaayyachuu fi siyyaaraa xuuxuudhaan yoo hin dhamaaftan malee namni qabxiin finne hin jiru boo. Oromoo bakka takkatti uraa takkatti talaa 5 7 gad deebiftuutu qiyaasa kan maysine silaa sammuun sii waa yaaduu dhaba jettaa. Boo maqaa Oromoon belleessinii baabaa qajeelloo dubbisi qara'aniiti doktoora ta'an DNA qara'aniiti maqaa fi dura kaayan boo sheekh waan jedhu san qara'anii maqaa fi dura kaayan malee kalooytaanii fi baabaa kiyya ijoolleen xixiqqoon ati aniif irra baatu sheekha siin jechuuf sheekhan ta'amu. Hukmii xixiqqoo takka yoo si gaafatan ciiftee waan hin taane murteessitee ganda dogongorsiisu abadan kun hin ta'u. Namni ilmii sirri qara'uu qaba, barnoota sirritti hordofaa jabaadhaa. Ulamaa isiniitu damee nuu ta'eef isinii baala nuu ta'eef Rabbi isin haa milkeessu. Isinitti haa qabu. Warra ansaara isinii ta'e kanaas aboo bashan Rabbitti haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Aangoos nu harka haa tursiisu. Aamiin imool amiin. Abbaa araddaarraa ilaa masaratti. Abbaa afooshaarraa ilaa masaratti. Abbaa gandaarraa ilaa gartee masaratti. Aboo Rabbi nu harka haa tursiisu. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Bilisoomuu fi ifii bulchuutu kana qaba. Jala dhabeetu waan kana. Finfinnee keessa maayikii lallabuu moo? Allahu akbar. Oomisha keenya kana irra goona hafuun. Aamiin. Aliin biyya haa milkaa'u. Haa guddatu. Aboo gaanii dande'a. Indii Rabbiin gaafetuma isaatiin adda baase. Yaa Rabbi taajuu araaramiif. Mana qabrii ibsiin. Isaanii masjiinni kun akkana bereete sababa isaatiin. Aboo amiira keenya isa Rabbi jannata haa kennu. Maatii isaallee Rabbi haa gurguddisu. Ilmaan irra garaa qabdan, ka lafaa qabdan, ka bu'ee lafa deddeemu, hoo haa qabdan. Ilmaan Itoophiyaa mi, Afrikaa mi, Oromiyaa mi, addunyaan itti haajamtu Rabbi haa godhu. Barattoota keenya ka barana fatanee mee arra galu jiru amma dura gal. Aboo ilmaan addunyaan itti haajamtu Rabbi nu haa godhu. Ka xayyaaraa galtee oofuumi mataa keessan gubbaa ka xayyaaraa tolchu ilmaan keenya Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi ilmaan addunyaan itti haajamtu. Akka addunyaan nutti haa haajamtu. Hundaan addunyaan nutti haa haajamtu. Barattoota keenya kan sheeka bira jiruus ilmaan addunyaan itti haajamtu Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Guddadha. Guddadha. Diinumaan banamtii ta Rabbii kadhinii. Diinumaan banamtii ta Rabbii kadhinii. Milkaawaa milkaawaa waan takkaan arginii. Amiin jettanii? Diiniin ala harkini banamti? Diinis ka Rabbiiti harkinis ta Rabbiitimi? Diinumaan banamtii ta Rabbii kadhinii. Diinumaan banamtii ta Rabbii kadhinii. Milkaawaa milkaawaa waan takkaan arginii. Aboo haftee asii achi. Rabbi milkeessi gandaa, Khaalika milkeessi gandaa, rizqii ta durii waladdaa, tan jinne talaa lamaddaa. Wanni kana ooltu gaariidha. Rabbi milkeessi gandaa, Khaalika milkeessi gandaa, rizqii ta durii waladdaa, tan jinne talaa lamaddaa. Amin, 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 amin. Waan ajaa'ibaa. Finfinneen jiru. Ee, oduun gartee sheeyyamni injifannee yaana jettu tokko oduu dharaati. Gaafa juntaatuun injifatamneen. Eegaa gaafa waa gurra kanan nama qaban halkan sa'a 8 gabbaatanii irraa deebitamoon deebitu gaafa jettan, har'a kan Oromoon biyya bulchitu maal godhee sheeyyamni injifatamoo juntaa kuchiise? Eegaa nafxanyaan asittii fi jaannam keessatti yoo nu naqellee Rabbi wajjin nu hidhu. Eegaa biyya nu harkaa fuutuu dhiisi, yoo ajaaba seennee mana manatti hidhamna malee isaanii wajjin nu hidhu boo Rabbiin. Maali wanni dhufee sheeyyaqiin injifa turee? Kunoo Finfinnee mootummaa wajji wal gahee taa'u jira abaabaa keessa. Eegaa gaafa juntaan akkasitti qawwee gurra nu qabdee deebiirraa jettu sanuu Allah Allah jenne nuti. Kana sooleen baana boon. Yaani beekaa biyya walitti hin dirinaa. Sheekummaa walitti qabnaa, wajji ida'annaa. 2 fi 2 afuriimi. Kanaafuu karaa nagaa biyya yoo ooftan irra gaarii malee keeyyaqiinni inni injifata malee hin injifatamu. Ammas namaan mo'adha jeen dalaguu diinsaa rabbumaa oofa malee, hawaasa isaa dammaysuu fi olii gad fiiga malee, akkana huurka malee mindaa guurrateetiin. Kanaaf unfa anzirii sheekkanirraa dhaalleetu ani haajaan meeqanu dhaabbatu takkumaan salaamtaa ja'an jeena fide malee baabaa kiyya. Warri akkasiisaniis gaa biyya diiga. والمرجفون في المدينة warra Rabbiin jeesan keessa galuun gaariimi. Saniifuu beekaa jechuu barbaadeeti. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eega. Bar sheekhay biiruu maasiitii fi federaalirra wal qabee biiroo kan goonaa nuti shaagaa biraa jirra. Kanaafuma dhageenya dubbiin faallaadhaan baanaa beeku. Maasiitii sheeyyaqiin jetti, gubbaan akkas jetti, gandi kun akkas jaa irra wal qabdee jirti. Bakara caalu Rabbi amaratu. Akkasi dubbiin faallaadhaan subhaana Rabbi kan baana. Tokkoon bira sirri jirtiin baanee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gammaddanii? Gammaddanii? Ulamaa keessan argattanii? Ulamaa wal jaalatti? Isinis wal jaalattan gaa? Mootummaa keenyaaf hin jaalatan gaa? Gaafa ammaan duraa hoggaa Rabbi kadhannu masgiida kana yoo kophee alatti namaa keessa jiran nuti jenneeti egaa kaartoona mana Bar sheekhay biiruu maasiitii fi federaalirra wal qabee biiroo kan goonaa nuti shaagaa biraa jirra. Kanaafuma dhageenya dubbiin faallaadhaan baanaa beeku. Maasiitii sheeyyaqiin jetti, gubbaan akkas jetti, gandi kun akkas jaa irra wal qabdee jirti. Bakara caalu Rabbi amaratu. Akkasi dubbiin faallaadhaan subhaana Rabbi kan baana. Tokkoon bira sirri jirtiin baanee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gammaddanii? Gammaddanii? Ulamaa keessan argattanii? Ulamaa wal jaalatti? Isinis wal jaalattan gaa? Mootummaa keenyaaf hin jaalatan gaa? Gaafa ammaan duraa hoggaa Rabbi kadhannu masgiida kana yoo kophee alatti namaa keessa jiran nuti jenneeti egaa kaartoona mana Sirrii galaama? Gaafa san Finfinnee fagoon jirru haramaa kana jirra, imaama maratanii keessan dabran. Sirrii galaa? Har'aan tana gubbarraa tollaan ilaa jala tollaan hoggaa ka gubbaa bulchu Abiy Ahmad ta'e. Dr. Abiyyi ta'e. Hoggaan inni biyya amantii Islaamaattiinis Dr. Hajji Ibrahim ta'e. Hoggaa miila jalaan sheeyyaqin Aliyyi ta'e hoggan. Sagalee tokko dubbata. Sodaan malee kadhata. Sheeyyaqii sanuu karaa lama qabu. Ka mootummaan feetu, ka ergaa ulamaa'ii bakkaan gahe. Kan hawaasni isaa feetu. Allahu Akbar. Amma gaafan isin dhaamman, nuti ammaa dura hoggaa janaazaa dhufne nama jeequ qofa hubanne beekte. Jara keenya yoo sheekan wal jibban nuu wal jibbaa. Haa walitti dhufnu jee warra garii. Hoggaa tana arraan tana ni agartan hojiin nurraa qaraataniimi. Sheekaan sodooduma yaa Rabbi haajaa san fixii jennee yaa Rabbi jennutu ari'aan hojii. Walii boo'u malee wal jibbuu wayyirti. Islaama keessa wal jaalachuu gartaniimi. Rabbi isin haa jaalatu. Isinis warra ulamaa irraa waa dhaalu Rabbi isin haa godhu. Warra Rabbi rizqii isaan baattatee Rabbi isin haa godhu. Ulamaa Rabbi isin haa qeebalu. Isin muta'allimtoota keessan waliin umrii isin haa dheeressu. Yeroo galgalaatii isin duubaa isin kadhannaa isin kadhannee yaa Rabbi keenya nuu godhi warra maasiitii sifatu nuu godhi jenna. Dr. Abiy Ahmed irraa ilaa abbaa gandaa jedhu yeroo dalagan akkasii akkasitti umrii nu haa tursiisu. Isaanis nu haa qeebalu. Wallahi dawwaleetii bulchaa keenyaas as teenyee walii darbe akka Rabbiin murteesse malee taati. Akkasitti bakka kana geenye isaan bakka jirutti nu haa qeebalu. Rabbi nu haa milkeessu. Isinis Rabbi isin haa milkeessu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.